kaan konkolaataadhaan kaan fardeen isaaniitiin of hin jajuu nuyi garuu maqaa Waaqayyo Gooftaa keenyaatiin of hin jajna. Yaa Waaqayyo aangoo koo ani soonan sin jaalladhaa. Waaqayyo koo kattaa koo masaraa koo. Yeroo hundumaa Gooftaatti gammadaa. Ammas irra deebi'ee nan jedhaa gammadaa. Garraamummaan keessan nama hundumaa biratti haa beekamu. Gooftaan dhiyoodha. Dhiyoottis hin dhufa. Waan hundumaatti kadhataa fi mataan galataa wajjin wanti isin barbaachisu Waaqayyo duratti akka beekamu godhaa malee waanuma tokkotti yaaddoo hin qabaatina. Nagaan Waaqayyo inni hubannaa namaa hundumaa irra caalus karaa Kiristoos Yesuus garaa keessaniif yaada keessan in eegaa. Inni warra dadhabanii fi humna hin kennaa, warra aangoo hin qabneefis jabina hin kennaa. Ijoollonni hin dadhabuu, hin modhokus, dargaggoonnis gufatanii hin kufuu. Warri Waaqayyoon abdiidhaan eeggatan garuu humni isaanii in haareffamaa. Akka joobiraas baalleedhaan ol hin ka'uu, hin fiiguu garuu hin dadhabanii, in adeemuu garuu hin modhokan. Mukichi wayinii ni dhugaan ana. Mukicha dhaabee kan eegu immoo abbaa kooti. Damee utuu anatti jiru ija hin godhanne hundumaa hin mura. Damee isa ija godhatu hundumaa garuu caalchisee akka inni ija godhatuuf irraa hin qeexxaa. Isin ammuma iyyuu dubbii ani isinitti dubbadde hin qulleeffamtaniittu. Anatti qabadhaa jiraadhaa. Anis isinitti nan jiraadha. Akkuma dameen muka waynichaa qabatee jiraachuudhaa baatee ofiin ija godhachuu hin dandeenye, isin anatti qabattanii yoo jiraachuudhaa baattan ija godhachuu hin dandeessan. Namni anatti qabatee hin jiraanne akkuma damee sanaa hin gatama hin gogas. Damoota akkasiis walitti qabanii ibiddatti hin naqu. Gubatus. Isin anatti qabattanii yoo jiraattan dubbii koos isin keessa yoo jiraate waan feetan hin kadhattu isiniifis in ta'a. Kanaan ija baay'ee godhachuu keessaniin bartoota koo akka taatan mul'isuu keessaniin ulfinni abbaa koo in argama. Yaa dargaggeessaa dargaggummaa keetti gammadii. Bara dargaggummaa keettis garaan kee haa gammadu. Gara yaadni kee si geessutti adeemi. Wanta iji kee argu duukaas bu'i. Garuu Waaqayyo wanta kana hundumaaf gara firdiitti akka si dhiyeessus beeki. Mucummaanii fi dargaggummaan waan darbaniif yaaddoon sirraa haa fagaatu. Dhagna kee keessaas dhibeen haa badu. Olchaa kootis Waaqayyo koo da'oo dhagaa isa ani kooluu itti galudha. Gaachana koo isa akka gaanfa fayyinaa faccisuu, iddoo dhokannaa koo isa ol jedhaadhas. Waaqayyoon isa jajamaa nan waammadha. Inni immoo harka diinota koo na oolcha. Hidhaan du'aa na marsan dhaan bishaan badiisaas na naasisee. Hidhaan qilee na xaxan furgaasaan du'aas na qabatee. Rakkina koo keessatti Waaqayyoon nan waammadhee gargaarsaaf Waaqayyo koottanii yadhee. Inni immoo mana qulqullummaa isaa keessaa sagalee koo dhaga'ee. Gurra isaa biraa anaaf ga'e. Namni golgaa isa hundumaa gararraa jiru keessa jiraatu gaaddisa isa hundumaa danda'u jala hin buufataa. Waaqayyoonis ani sitti kooluu galeeraa, ati masaraa kootii, ati Waaqayyo koo isa ani amanadhudha hin jedhaa. Waaqayyoo kiyyoo namni siif kaa'ee dha'icha namni balleessu irraa si oolchaa. Harka isaatiin si golboobaa, bobaa isaa jalatti kooluu hin galtaa. Amanamummaan isaa gaachanaa fi marsaa siif hin ta'a. Wanti halkan nama sodaachisu xiyyi guyyaa namatti gadhiifamus si hin sodaachisin. Dha'icha dukkanaan namatti dhufuu dhukkuba adeemaa saafaa nama balleessus hin sodaatin. Kumni tokko si bukkeetti, kumni kudhanis gara mirga keetti yoo kufan iyyuu wanti namatti dhufu kun sitti hin dhiyaatu. Ati garuu ija keetiin ilaaltee gatii warra jallootaaf baafamuu in argita.